Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan, arra waa lamarraa hin dubbachuudhaaf dhufe: arrabsitootaa fi arrabfama, darasootaa fi wallisaa Adam Haarunii fi darasoota as gubbaa deddeemee Adam Haarun arrabsu. Osoon sanitti hin seenne dura, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleessa keenya feeysee gama fuula isaa fudhateeti jira. Rabbi jannataan isa haa qananiisu. Aalii fi maatii fi ollaa firoottan isaa hunda jajjabina hawwinaaf, sabrii fi iimaana Rabbii isaaniif haa kennu. Akkasumatti magaalaa Dirree Dhawaatii fi ilmaan Oromoo hundaafuu sabrii fi iimaana hawwina. Rabbii sabrii fi iimaana isinii haa kennu. Isallee jannataan haa qananiisu. Hoggaa akkana jennu, darasoottan gartee buxxolleen takka takka fi warri bubbeen darasaa jala deddeemtu wallisaaf Rabbi kadhataa jechuu danda'an. Rabbiin ka sheekaa qofaa miti. Rabbiin ka wallisaati, ka dalagataati, ka qotee bulaati, hundaati Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Suuratul Maryam ayata 36ffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: "Wa inna Allaha rabbii wa rabbukum fa'buduuh." Ambiyoonni hoggaa ergaman ummata gartee Rabbii isaaniin gabbarretti hoggaa waa himan, "Aboo, Rabbiin Rabbii keenya, ammaas Rabbii keeysanii, gabbaraa" waliin jechuu turan. Suuratul Imraan ayata 51ffaa irratti "Inna Allaha rabbii wa rabbukum fa'buduuh." Suuratul Ahzaab ayata 64ffaa irratti "Wa inna Allaha huwa rabbii wa rabbukum fa'buduuh." Rabbii kana akka waan kasaanii qofatti fudhatanii darasaa fi sheeyni gartee wallisaaf Rabbiin hin tahuu akka waan je'uuti namaa himuu barbaadan. Tun gartee ummata dhama'aa beekumsarraa fagooti. Obboleessa keenya feeysee Rabbi jannataan haa qananiisu. Aalii fi maatii fi firoottan isaa hunda sabrii fi iimaana haa kennuuf. Eegan hammana je'e booda, arrabsitootaa fi arrabfama. Darasoonni as gubbaadha. Wallisaa Aadam Haaruun jechoota inni amata 5 dura je'e arraan tana fudhatanii waan haaree godhanii, ajandaa godhanii uummataaf himan kuni, Abaabakri jaalata sitti hin fakkaatin. Wallahi hin jaalatan Abaabakri. Umar jaalatan sitti hin fakkaatin. Wallahi hin jaalatan. Athbitu laka, wallahi ragaan sii fida akka isaan Umarii fi Abaabakri hin jaalanne. San duratti mee jara keenya, Fir'aawnaa fi Aadam Haaruun kamtu irra jallaadha? Naa himaa mee komantii jalatti. Yes. Fir'aawnaa irra jallaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Haarunii fi Muusaa alayhim assalaam hoggaanii fi gama Fir'aawnaa ergu maal je'en? "Idhabaa ilaa Fir'aawna innahu xaghaa." Deemaa karaa Fir'aawnaa, Fir'aawni kun jallatee jira. Jallatee naa arrabsaa je'eeni. Laa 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 laa. "Faquulaa lahu qawlan layyinaa." Jecha gaarii isaan ja'a. Namicha "Ana rabbukumul a'laa" je'e jecha gaarii isaan ja'a ja'a. Qur'aanni keenya akkanatti nama ajaja. Duba gartee darasoonni buxxulleen asirratti ol bahanii qaaruunii fi maarree fi ja'anii Aadam Haaruun arrabsaa jiran. Tun amantii miti jechuudha. Amantiidha jechuun tan gartee Rabbiin nutti himaa jiru tana. "Idhabaa ilaa Fir'aawna innahu xaghaa faquulaa lahu qawlan layyinaa." Jecha gaarii isaan ja'a. "Waquuluu linnaasi husna." Jecha gaarii ilma namaatiin ja'a. Abbaa fedhe, kiristaana, islaama, waaqeffataa hundaanuu jecha gaarii ja'a. Quraanaatu kana nama ajaja. Duba arrabsoon tun eessaa dhufte? Dajjaal maarree, Sheekh Jamaal Baddeessaa, Asadoo, Alii Sufiyaan, Abdul Hakiim, Mu'aaz Naziif, gurbaa Kanaadaa jiru kana eenyu, Jaafar Bayaan. Eessa amantiin tun? Amantii tami? Amantii Nabi Muhammad irraa dhaaltan moo amantii shayxaanni isin dhaalchise? Mee naa hima. Sa keessaafuu mee darasoonni hamilee tamiin Aadam Haaruun arrabsuu dandeessan? Hamilee tamiin ol baatanii dubbachuu dandeessan? Wallaahi seenaan isinii deebisa. Hunda keessan, hunda keessan seenaa teessan isinii deebisa. Akka isin umrii teessan fiqqaanfattanii isin taasisa. Usaa tattaa usaa, hamilee ittiin nama arrabsitan hin qabdan darasaan. Waan na bira jiru ni beektan. Keessaafuu, keessaafuu ibidda ibidda keessan bu'inati. Duba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam arrabaan hin dhufne, nabiyyii rahmataati. "Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin." Rahmata caalamaatiif malee sin erginee jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Arraba nama barsiisuudhaaf hin dhufne nabiyyiin. Jaalala nama barsiisuudhaaf dhufe. Kabajaa nama barsiisuudhaaf dhufe. Mee Nabiin alayhi salaatu wassalaam gaafa Xaa'if dhaqan ummanni Xaa'if dhagaadhaan isa cafaqe. Mee arrabsoo fi dhagaan nama cafaquu kamtu irra caala? Arrabsoo fi dhagaan nama cafaquu bar silaa dhagaan nama cafaquutu irra badaadha bar. Si galee? Ummata dhagaan isa cafaqe san gaafa maleeykaan gaaraa dhuftee walitti cabsina jetteen laa dhiisaa jedheen. Nabiyyii rahmataa kanaatu nutti ergame jechuudha. Isaan ammoo jechoottan xixiqqaa fi gurguddaa hundaaf gama arrabaa fiiguun maaliif barbaachise? Maaliif? Jecha gaariin nama dubbachuun hin jirtu. Ud'u ilaa sabiili rabbika bilhikma. Aboo hoggaa nama yaamtu karaa rabbii keetitti hayyummaadhaan nama yaami. Hayyummaadhaan. Hayyummaan arrabsuudha. Arrabsuudha. Amma arrabsitee maal faayidaa irraa argatte? Waa takka. Duba daawwattootaa fi hordoftoota, wallaahi ani wanni niin je'uun hin jirtu. Wanni isaan deemaniin tun amantiidhaa miti duraan durse. Warri isaan jala deemtanii fi warri akka isaanitti yaaddan hundinuu waylakum, hongoytan wallaahi. Amantiidha jechuun deemaa Qur'aana Rabbii irra laalladhaa. Deemaa seenaa ergamaa Rabbii irra laalladhaa. Aadam Haaruun wanni inni jechuu barbaade yoo gartee afaan isaa namoottan gari garii ka biraa hiikkatan hamtuu namatti fakkaachuu danda'a. Garuu wanni inni jechuu barbaade bilisummaa waa hunda dursiti. Mee arra gartee warri dubbii ama shanii fudhatee fiigu kuni lafaa ka'anii arra waan akka haarayaa godhanii fiigan kuni gaafa masgiidni 37 gubatu silaa bilisummaa qabaatanii masgiidni 37 ni gubata? Hin gubatu. Silaa arra bilisummaa islaamni qabaate ummanni Walloodhaa soomana osoo soomana afaanii qabanii rasaasaan ni dhuma? Hin dhumu. Bilisummaan waa hundaafuu jalqaba jechuudha. Nabii Muhammad osoo Makka jaalatuu bar bilisummaa dhabuudhaaf Makka irraa bahee bar. Gaafa ammoo bilisoomee Makkatti deebi'e bilisummaan bar ta Bilaal Ka'ba irratti baaftee isa azaansiftee sanii bar. Fathii Makkaa jechuun bilisummaa Makkaa jechuu bar. Sii galee? Uummata kana jechuun bilisummaa tana isinii himuu barbaade. Kana gama biraatti hiikkattan jechuun.